Saadamma kana AI yookaan Artificial Intelligence jennu kun har'a namoota hedduuf yaaddatudha. Garuu namoota muraasa qofaatu yeroo isaaniitti gabaabsuuf fayyadamaa jiru. Jechi jedhamu tokko jira. AI'n bakka namaa bu'a laata? AI'n tasuma bakka namaa miti. Garuu namni AI fayyadamu nama biraa bakka buufachuu danda'a. Bara dijitaalawaa kanatti tuuloota AI seeraan fayyadamtan taanaan namoota AI fayyadamanii dursaa'uun keessan kan himan. Soos viidiyoo koorraa keessatti yeroo keessanii fi humna keessan kan siniif qusatu tuuloota AI 5 siniif qabadhee dhufe. Dursa gara viidiyoo kottaa osoo hin seenin dura tuuloota AI sana liinkii isaanii diskiripshinii jala siniif kaa'uuf achirraas argachuu dandeessu. Amma yeroo godhisnee gaman bara viidiyoo taaginu. Ishii inni tokkoffaan Chat GPT. So waa'ee Chat GPT namni hin beekne jira jedhee siyyaa hundumti keessan hubadhu. Kana malees immoo YouTube bilbila keessan irra hundumti keessan hubadhu. Maaliif akkasin seeraan itti fayyadamu hin beeku malee. Chat GPT namoonni waan baay'eef itti fayyadamu jiru. Fakkeenyaaf email isaanii kan isaan barreessan Chat GPT ta'eera. Proposal kan isaan barreessan Chat GPT ta'eera. Video script kan isaan barreessan Chat GPT ta'eera. Wantoota baay'eef gargaaramaa jiru jechuudha. Kana malees immoo nuti Chat GPT'n update haaraa tokko dhiyoo kan fide isa viidiyoo biraa keessatti ilaaluu dandeenya malee. Inni lammaffaan immoo Notion. Notion kana anumtu baay'inaan jaalladha. Namoota ciccimoo jedhaman yoo laatan Notion kana baay'ee fayyadamu. Definitely Notion kana akka second brain isaaniitti ilaalu jechuudha. Maaliif yoo jettan pilaaniin isaanii achirra jira, to-do-listii isaanii achirra jira, wanti hunda achirra jira jechuudha. Kanaafuu Notion baay'ee jaalladhu. Kana malees immoo Notion irratti Notion fayyadamtanii wantoota gaaffii isinitti ta'e dhimma itti baatanii Chat GPT jettanii gaafattanii qabdan achi warraas AI mataa isaaf danda'e qabaachuu ofiisaas achi warraas hin sirreessuu ni danda'a. Kanaaf sin gargaara. Inni sadaffaan immoo Adobe Enhance sagalee kana qulqullina akkasii qabaate akkasiin bira kan godhe isa. So like video ko biraatu ilaaltan isaatiin kan hojjetame utuu argitan baay'ee jibbu. Adobe Enhance kana sound clearance fayyadamuu dandeessu jechuudha. So waa'ee Adobe Enhance sirriitti gadi fageessitanii baruu barbaaddu yoo ta'e mucaan kun sirriitti isiniif ibseera afaan keessanii. Attan cheekii gochuun dagatina. Inni afraffaan nuti Beethoven kun content creator taatan background sound argachuu baay'ee rakkisaa. Instagram baay'ee barbaadan hin argatte. Sound background sound jechuudha. Kana immoo fi keessan descriptions aftan akkanatti na godhi. Xiqqoo las godhi. Xiqqoo ariifachiisi. Xiqqoo saffisiisi. Akka barbaadan bootanii ajajjanii ofiisaa generate godhee isinii kenna jechuudha. Ofiisaa generate godhee isiniif kenna. So copyright irraa firiidha jechuudha. Kanaafuu baay'ee isin gargaara itti fayyadamaa. Inni shanaffaa fi inni dhumaan immoo PGF GPT. PGF GPT barattoota yoo taatan baay'ee isin gargaara. Maaliif yoo jettan qormaata jala gaafa geessan kitaaba sana hundasaa keessaa baay'atan fakkeenyaaf hundasaa dubbistanii bira ga'uun baay'ee ulfaataa waan ta'eef guyyaa muraasa keessatti hundasaa dubbistanii xumuruu baay'ee ulfaataa waan ta'eef maal gootu PDF kitaaba keessanii achirratti upload goontu jechuudha. Inni immoo summarize godhee isinii kenna jechuudha. Short note isinii baasa achirraa gaaffii isinii baasuu danda'a. Akka barbaadan gootanii fayyadamtu jechuudha. Kanaafuu wantoota kanaaf isin fayyadama jechuudha. Viidiyoon kun yoo isinitti tole like gochuun dagatina. So algoritmii YouTube push godhee namoota hedduu bira akka gahuufis komentii irratti yaada keessan kaa'uu hin dagatinaa.